Wallahi harka manni khasiiti wanni nin beekala mana siyan waan mana keessa jira naannoo isii duubatan waan itti hirkatan tan. mana kiraa haaraa eeggalte lubbu. Kiraas narraa kafale jeesi gaafadde. Jechuun durkaa mana keessatti. Isiin ibsa abbaa jaalalaa malee nama tokko mana narraa kiraa kafalaa ittiin gaafattu sin. Laa wallahi ibsaan tujjaara ibsaan mana qaba. Mana isinii suudii jiru kanaaf illee kilaasii takka takka isinii kan ibsaan abbaa jaalala. Dhagee waan ibsaan naan jeensi maal dhageeffadhu laal waan ibsaan naan jeensi maal dhagaa wajjin. An wardaa tokkoffaa namni wardaa feemasa godhe anaa jis laafa wardaan feemasa taatee asirratti hin beekamtu naan jee tokkoffaa naaf feemasa godhee jee. Lammaffaa wardaan asirra namaa waliin galtu hoflii taphadhu qofa jeeni akka hoflee taphattu naa godhee jee. Sadaffaa teekitook isii namni irra gube anaa jee isiin naarraa achi baanaan narraa garagallaan. TikTok sih nak dalam sisi. Ega sih ammo TikTok kan le na tu akka isi na bitevi na kannevi je TikTok amma tekap tuhan. Warda fi ana isin nu fi warda walid diuda isin shohra guddaa taphattanii dhaan jee guyyaa tokko jira asinne. Aboo kamitti wardaadhaan akkanan jenneeni jeeti natti. Waan san siin gaafadha jedheetu maan gisee hunda ta'aa jiran irratti siin gaafanne. Laal. Waan nuti ibsa abbaa jaalalaati akkana siin jennee qaamaan na girgirfate astaaganam lamaanatti daaseenaadha. Qaamaan na girgirfate iddoo hafete. Qaamaan na girgirfate dhagaye. Mee nuti guyyaa tokko anaaf isa boonaan guyyaa tokko sin dhufnee ibsa abbaa jaalalaa akkana siin jennee binis yaamannee takka ibsa abbaa jaalalaa nama badaadhaarraa fagaadhu siin jennee takka. Anamma jettee hin dhaqqabadhu nuti waa wajjaa soonis ni qabnaa ani yaadadhu laakiin jettee akkana jennee akkas jee ani jettee bakka hin qabu. Isaa himti sanitti himi akkuma isaa himti sanitti. Isa san fidiitiiti isa inni sun dhufee naaf haa himu oggaasanis si hima. Bilbilitti isa akkuma reefutti bilbilatti maaliif hin jejiin. Amma dhaggeeffadhu dubbii akhiraa siif hima akhir shee. Saboo reefuutiin bilbila jettee bilbila haamalleetti. Ibo ittiin sii bilbilaa dhaabbadhure wayi. Maaliif siin jee anjaalif isaan akkas jettee Lakki laakiin kaa ibsaan kun nama dalagaa qabulleedha. Maybe dalagarrallee jiraachuu danda'a beektaa hin beekamu. Niya ittiin bilbilin nuti kanuma taasoo hin lubbu. Ani nin beekare saayiba qiyyaame saayibni wal quba gabaabar. Amma gizeetti bilbiltu kana si qirqirfataa qabni. Amma nan qirqirfatu lakkee gizeen itti bilbilu assalaamu alaikum wa alaikum salaam ibsaa keenya akkami wardaa teenya nagaa naan jaa gizee tiktook rabbeen qirqirfadha. TikTok irratti kam girgirfatte warda haraami. Lakki na kofalchiisaa na gammachiisaa ibsaan suni mirga qiyyaa miti ree. Mirga keeti garuu amma isiniin kuni akka ibsaa ta'uudhaaf nama kofalchiisuuf yaalii godhaa nama taphachiisuuf yaalii godhaa haasawaa babbareedaa haasawaa akka namni isin jaalatu akka ibsaa sanitti jaalala namaa qabaadhaa. So gizee hunda ajandumaan sammuu keessan biiziin godhina. Ibsaan amma gizee dhufe na qofaa miti warri namni kofolee gammadee qirqirfatu. Yaa wardaa miidiyaa kanarratti hanga nu qabdu ni jiraattaati. Akkanatti muddamtee akka nama faarsin muddamtee. Lakki ana abbaa fudhee mukan itti dhaalaa qabee an wardaan oolee itti dhagee. Mukan isin itti abbaa fudhee itti aan. Laal amma ati laale. Laa amma dhaggeeffadhu. Dhalaadha sirra laal. Dhalaa miidhagina. Si jamman ati hoggaa duraa dhalatti hin daadatiin. Dhalatti hin daadatiin. Ibsaa dhala daadatu takka agartanii ibsaan bargootaa bar. Ibsaa bar osoo naa kannanii siidaan dhaabaa fi bara. Santaan maal taateti namaa waasi godhe? Ibsaa waasi godhe? Maaliif? Wayitti godhe santaan. Wardaan ati ibsaa akkana yennaan daran faartiti bar wayii beektaa malati. Thank you so much. Sabboonaa keeyyammasi. Wallahi wardaan bakka sanatti dhageeffatu yoo karaa biraatiin jalaa gargalte malee. Eedena guutuu ibsa faartaa guutii as buutee. Akkana kun oola. Akkana thank you. Amma sii galeela. Bar kanan galuu fi bar. Ati saayiba keetii fi isaanii nuuf baatu jeeqasee dawwali. Yaa wardaa dhagee. Yaa ibsaa keenya dhaggeeffatu. Saayiba keenya irraan tuqinaa. Andalaa keessa wardaa annamumaan sisee yaa'u intala duburaa qashtii ganaa duburummaa sii kan nattumsise. Andalaa Lakki dubrummaa sanillee numan qaba. Dhugaan hin kannine dubrummallee hin qaba. Warda dubrummaa qabdu. Qirqirfattee kannite dubrummaa. Inni irraa fudhate. Qirqirfattee kannite dubrummaa dhage. Yoom eessatti? Yaa wardaati. Eessatti?
Eessatti? Siin beeka haa bakka takkaniti. Dhaggeeffadhu wardaan tu dhaggeeffanii raajaa ni beekta jaalibsa. Gaaf tokko guyyaa tokko geessi wayii irra nan agartu. Namni wayii tokko bira nu dubbatee laal. Sabboonaa fi jaalibsaa namni kun jiru jettee kumama akkanumaan lolti yaa wayii. Akkanumatti hin lola laal. Akkas ilaal nuti wal jabeessuu qabna laal. Isinis ogguun an jiru na cabsaati ogguun duuba wardaa hin tuqinaa jaati narra lola. Mee nama miitii haa kanarra jiru keessa gaafaati hidhamte san nama qixa kiyya sagalee siitee nama tokkos kan himenatti. Gizisa wal beena sanaaf wal beena sa? Hin beeyin namummaa kee qofaaf hin beeyin. Laa wallaahi haa ani akka dhugaa dubbachuu fi ijoollee keenya TikTok irra sirra jirtu ilmaan Oromoo kaafa Oromoo dubbatu kamiyyuu hin jibbuwan dhugaa dubbachuuf hin jaaladha. Hin jibbuu miti jaalatee siif qabnaa fakkeenyaaf nuti si booda waa sini goona ati ammoo nu buuga. Ani gaa amma ati dhagee ati amma sabboonaa kun saayiba keeti bakka saayibummaa san if buusiti sabboonaa si bira hin jirre hogguunan sabboonaa kana dha'e maaltu si dhagahame yoo nama saayiba ta'u maanaa saayibummaa beeti. No akkasii miti bara. Ati ibsa qosanii qaamni si qirqirfataadha bara. Na kofalchiisaree mucummaan xiqqaan sun na kofalchiisee na qirqirsee bara ibsaa yoo tuutee bara na harka ka'ee biddasi shidhaa bara. Ambar mucaa sana firra heeseeti toloo taa'ee. Ati jaalisa dubbiin dhageeffadhu jaalisa ati dubbiin siin galtu malee dhageeffadhu jaalisa dubbiin siin galtu malee wardaa reefuu tana ni ciifti jee ibsaa abbaa jaalalaa ani tutuinaan samii dira keessa ol utaaltee dhaabbattee gandii ollaa dhufe obboleessoo. شوفتوا كيف باورا يفسد يسي خيستي فيا قبضنا اما نسبونا خنا تقوا حساب فدولي لا سايبقي يجولا نمخي اوغو ميسا تقولي لي دكيتين الرد دوي برادي ملا لما نمخي يا تشي كله اتلاخين ابساخون سايبق يوان تيچ ناجي تديسو قبض ثانك يو تعالى نوري امن جي كوني تعالى نوري اودا كيفدو او تعالى نوري دلفسون كلهم بكوا دونغو دني بيو اما سلا دونغو سن دونغو يفسا با يالا تا بغنا دونغو تي لموتي ني بغنا دونغو تي غلطو هاي كيفدو او سلا تعالى انا سلا بونسا خنا روغا سبونا دربي غنرا اسينين كيفدو ما اسينين كو ولين نكبدني اسين هاي مچان دونغو تي اتي نما جولن دي كون كورنس nama ijoollee xixiqqoo dhaabbii والله إبسان سمو إسين لما خنا لبو سمو لبو قف إسين تينغوني ماله إبسان أبا جالا لا تولشل لبسين خا والله إبسامو سيو تول فتح خاية سلام اللي بر مكان جبا سيو تول فتح خاية بكت تبل ليجي करते إبسامو bakka itti sanii balleessite kun hin kijibdi. Lakki hin kijibu lakki laa dhugaa rabbi laa ibsaan hayyuudha dhaggeeffadhaa isiniif hin himaa. Ammaan isinii kana bakka gizeen dhufe aboona dhagee jaalee sabboona isinii kana bira gizeen ambaatii takkarraa guyyaa takkan isin bira dhufa ijoolleen ta'e jettu akkami jirti faajee wayitan isin bira dhufe isinii kun naarsitan nafaarsitan isin nafaarsa akka ibsaa sanitti. Wait. Nakirkisa no kabalchisa mal tatan. Ay. Miskiin rabbi. Ana si farsu kirkirfatte malee jaalatteeti miti. Lakki sunu gammachuu barsu maal dhageeffadhu ibsaan akka jiru bara ni beekta amma. Yaa wardaa tana wallahi ibsaan dhageeffadhu gaafiillee laal annin